Karoora gurguddaa bara kana magaalaa Finfinneetti hojiirra oolchuuf qabaman keessaa dhiyeessiin manneen jireenya jiraattota magaalichaaf dhaqqabamaa taasisu adda durummaan eerama. Tattaaffiin manneen jireenya jiraattota magaalichaaf dhaqqabamaa taasisu kana keessa hojiin ijaarsa manneen jireenyaa teeknooloojiin deeggaramu gara hojiitti galamee jira. Kantiibaa Adaanech Abeebee ijaarsa manneen jireenya waliinii 26,000 teeknooloojii ammayyaatiin hojjetaman 26,000 saayitii laaftootti eegalchiisaniiru. Bulchiinsi magaalichaa misooma mana jireenyaa irratti ciminaan hojjechaa jiraachuu kan himan kantiibaan magaalattii Adaanech Abeebee mala ijaarsa baratameen dabalatatti teeknooloojii adda addaa fayyadamuun manneen jireenyaa ijaaruu irratti argamnaa jedhan. ከተማችን በተለመደው የግንባታ አሰራር ትገነባለች። Hojmaata ijaarsa magaalaa keenyatti baratameen magaalaan keenya ni ijaarti. Teeknooloojii garagaraa fayyadamuudhaanis haala adda ta'een saffisaa fi qulqullinaan ni hojjetti. Teeknooloojiin har'a jalqabsiisne addunyaa irratti hojjetamaa kan ture biyya keenyaaf garuu haarawaa fi kan jalqabaa ta'a jechuudha. ዓለም ላይ ሲሰራበት የቆየ ለሀገራችን ግን አዲስ የመጀመሪያው ነው የሚሆነው ማለት ነው። Teeknooloojiin simintootuun fayyadamiin sibiila qofaan ijaaramu kun humna namaa ijaarsa kanneen biroorraa adda ta'e kan fayyadamu ta'uu isaatiin namoota hedduudhaaf carraa hojii uumuu kan dandeessisu akka ta'e kantiibaa Adaanech Abeebee eeraniiru. ሳይቱ ላይ ፋብሪካው ያለበት የንፋስ ስልክ ትምህርት ቤት ላይ ሄደን ተመልክተናል። Bakka saayitichi argamu mana barumsaa Nifaas Silkiitti deemnee ilaalleerra. Haala saffisaa ta'een akkamitti hojjechuu akka danda'uu fi oomisha isaa dabalatee ilaallee jirra. Hawaasa naannichaaf immoo carraa hojii fi misooma guddaa qabatee kan dhufedha. Naannoon kun yeroo dheeraaf duwwaa ta'ee tureera. Eenyuyyuu haala adda ta'een ittiin fayyadamne. Har'a garuu yoo misoomsinu eenyu caalatti kan fayyadamu isini. ከማንም በላይ እናንተ ተጠቃሚ ትሆናላችሁ። Teeknooloojii haaraan oomishaalee sibiilaa fayyadamuun ijaaramu kun yeroo gabaabaa keessatti ijaarsa manneen jireenyaa akka xumuramu kan dandeessisu ta'uu itti gaafatamtuun biiroo misoomaa fi bulchiinsa manneenii magaalaa Finfinnee Qiddist Walda Giyoorgis ibsaniiru. የመጀመሪያ የሆነው ኮልድ ፎርም ስቲል ቴክኖሎጂ የመጀመሪያውን teeknooloojiin kan jalqabaa ta'ee cold form steel oomisha sibiilaa fayyadamuun manneen waliinii haga gamoo 12 yeroo gabaabaa keessatti ijaaruu kan dandeessisu yoo ta'u yoo simintootti daballee fayyadamne immoo haga gamoo 23 qaqqaban saffisa fooyya'aan akka ijaaruu kan dandeessisu. የጋራ መኖሪያ ቤቶችን በተሻለ ፍጥነት እንድንገነባ የሚያስችለን ነው። Teeknooloojii ijaarsaa kana qabatee kan dhufe dhaabbanni Leegaasii Hoom kaampaanii teeknooloojichi biyyoota guddatan keessatti hojiirra kan oolee ta'uu isaatiin misooma mana jireenyaa Finfinneef filannoowwan furmaataa ta'uu ibseera. ይሄ ቴክኖሎጂ ኖርዝ አሜሪካ ዩሮፕ የምንጠቀምበት ቴክኖሎጂ ነው። ቴክኖሎጂን kun teeknooloojii Ameerikaa kaabaa fi Awurooppaatti fayyadamnuudha. Simintoo otoo hin fayyadamin sibiila qofaan ijaarsa manneenii fi kanneen biroo ijaaruuf kan itti fayyadamnuudha. Piroojeektii manneen waliinii bajata guutuu bulchiinsa magaalichaatiin hojjetamu kana dhaabbanni teeknooloojii kana fide Leegaasii Hoom ammoo koontiraataan ni hojjeta.